Jaarsi si osoo Mootu miti. Ija isaa dura deemee billicha. Maaliif billicha godhe? Yoo maaliif billicha yeroo si gootu? Jechuun kiyya yoo dhiira ofumaa dura deemtee billicha itti goggoote malee. Namni akkana goggodhe hin jiru. Yeroo meeqa isinitti huccuu bal'aatti hodha jedhee wanni isinitti iyyuu gisee mara kan maaf. Dhiira yoo akkana godhaa dura deddeemte sanumaaf si ilaala malee waan birootiif iyyuu. Atis akkana naan jette. Atis akkana naan jette ergam godha. Ati billi dirqim godha. Amma billi dirqim jettu san ofirraa hin qabuun. Eessan irra jirti mee? Ati ammoo fayyaa qabda. Ka maaltu narra jirti jettee gaafattu gad jedhee si haalaaluu barbaadde ati ammoo. Ati immoo na galagaltee obboleessi galagalaa miti kaa. Akkas jechuun hin qabdu kaa. An akka wanumaan na sababan malee ka jaartii isaatuu kiyya caala. Naaf sababanii wal lolanii akkasii sababa kiyya irratti na jala deemtu malee maarree itti anis keessaa hin matba ka waa dalagu jira. An obboleettiin tee qaalii wanni si Ati yeroo san gad jette moo ol jette akkami si arge? An asii kophee fudhadha jee gad jee waa Qanata qabda. Dhiira dura deemtee taniin akkana jechuun qanata. Akkamittiin fudhadha kophee asii fudhadha. Kophee fudhadhu dhiirti si agartee taa'ii fudhadhu. Maaltu ati si garsiise kana laallaan? Kanuma kan wanni an jedhaa jiru inni gad jettee na argee isa dura gad jette. Maatu dabbaa kan kee ija dhiiraa fuulduratti ol galabbatu. Nan amantu anumaan galabaxne wanni galabaxame tokkolleen hin jiru. Rabbi si haa galabbatu jechuun illee akka si qabaate jaarsa jaartuu wal lolchiisee guddaa si bulchee jaarsa jaartuu walitti kaatee inni kan kee kan argeetiin sa'a 24 tuma. Itu yaayuu isaa miti anaa yogguu sii akkana wilwil godhu kana argu liblib na jetti. Liblibii liblibii kottu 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 kana osoo gadi Eessa? kana osoo gadi hiite jaarsi kee waa'ee liblibii naasoo laala gadi hiite. Ee liblib hin jettu laala liblib hin jettu dabbaan tele dirgim bilic hin jettu laala akkanatti baala agartee si jedhu amma deemiitiin ofirraa rafiitiin yeroo jaarsi kiyya na bira jiru akka ol seenayyee jaarsi kiyya badaadha laala jaarsi kiyya badaadha beete liblibii kana baay'ee isaallee liblibsu godha deema. Obboleettiin tiyya illee garagaltee ammaan tana sababa isaaniitiin akkana duranti obboleettiin jechuun nama garagalti obboleettiin zamanaatis akkanumaatii miti dhiisi rabbumaan qabaani. Sanumaa jaarsumii fi tirraa na shakkuu eegalte akkamiin na shakkiti si yoo waan feete jaanuun obboleettii isiiti maaltu isaan mana isiin na gube isiin jaarsa qabdi firraa hin deebi'an dalagaati jettee deebi'a. Eltaan sa'a kanaan maal godhu sima ciiste mala si goota. Kaatee waa hin tuttuqtu sa'aatiin kun sa'aatii soomanaatii bar ka'ee waa tattaleegi ka. Ofirraa ciisaa sitti qomallee hin qaafattu. Ee mata si dhukkuba amma garree ka'ee ani amma ka'e ka'e ofirra. Ka'ii siin ji'a kaa'ame ka'ee waan gargaari kaa'ame maal taate natti aarte moo maal maal taate mee akkam taate hiyyee naaf naaf hin galle hin aarte sin. Kanaaf kaa'ammattee raftuuf jaalala si qabe. Jaalala maal haasawite obboleettiiti? Jaalaluma akkana nama godha kun wanni nama gammachiisee rafisu kun jaalala malee. Yaadaan na jiraan na dhiisan jaalaltu. I love you jechuudha. Ka'i mee ka'i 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 waa dalai nama na qarqaarta ka'i ka. Sana dhiisi kaa maaliin dalagaa miti rafeetiin xiqqishoo deemfirraa rafime. Deemfirraa rafe xiqqishoo boodaan dhufa gabbeetiin dhufa. Xiqqishoo qilleensa fudhadheetiin waa sii fidee achumaan dhufa deem seeni dalage. Seem deem obboleettiitii yaa barate. Ati amma natti mufatte natti aarte jechuudha. Lakkee asitti. Lakki natti aarte ani jechuun kaa obboleettii kiyya si gorse malee waan biraan illee miti. Yoo natti aarte illee haa heerumaa ani numan dalagadhaa naaf jaarsi kiyya qofaa hooma takka wanni nu rakkisu hin jiru. Waan takkitti osoo godhu jaarsi kiyya hangaa qofa illee obbolee hooma takka rakkoon hin jiru. Yoo natti ka aartu taate jechuun illee wanni ani asirraa hiikkadhu siin jeef yeroo ramadaanaa qalbii namaa kan fuune. Dhiira tana hin beeytaa miti duuba kana waan isaan barbaadan hin beeku duuba kana laalan duuba kana qoricha isaanii qabu isaantu beeka. Baran kanaaf inni cuga hiike duuba kana itti mul'iste haa isaan illee maatillee maasiyaa seentaa bara kan isaan hin beeytaa mire dhiira maal jee sitti hima duuba isheen. Ijji jaraa kun duubuma kana uumamina fakkaatti uumu duuba kana isaan argatan isaantu beeka. Dhugaati. Arra boodeef duuba garagaleetiin deemaayyee. Akka jarri duuba kiyyana garrittiin gama duuba garagalee deema. Akkan isin jaamala obboleettii tiyya qaali yeroo ramadaana laal kaawwan gurguddaan jiraa miti re yeroo kaan aadiidhaan illee ofirraa akka fedhan haa ta'aniitiin yeroo ramadaana kana dhoysiisin jee kaa duuba kana hin beektaa mire waan jiru jiraachi. Yeroo kaan adiidha duuba kee jaarsa kee fuulduratti illee moo? Jaarsa kee fuulduratti yoomin jedheen ala keessa yeroo gadi baatu sin jee malee jaarsi kee fuulduratti sin hin jenneen. Hayyee tole naaf galee gaarii yaanna kee. Maal taate? Mataa wayii na dhukkubaadha waan ta'eef hin beeku. Eh? Mataa na dhukkubaadha. Akkam si godha? Akkuma na goggodhu waan beekne mataa na dhukkuba xiqqoo. Mataa si dhukkuba? Rabbi si haa fayyisu. Duuba akkanuma namaan jeeni kiniina wayii taatu gabbaatee naan fuutu. Kiniinii amma sa'aatii kanaan isaa si hafuuf yeroo sodaachisaadha. Kottu as ta'a, as ta'a, as ta'a, as ta'a. Tokkumaa bakka. Achi ta'a kaas. Tokkumaa bakka koo siin taa'e koo wal jijjiirra. Xiqqoo xiqqoo duu. Gadi siqa. Gadi siqa. Gadi si itti qabdisi. Si mataa waan si dhukkubsaa jiru waan birootii baate. Itti qabdi. Obboleettii kee ta'uun dagatte si wanni mataa si dhukkubsaa jiru waan birooti. Maal laata? Koo asiin ta'e, koo asiin ta'e, koo koo koo. Maal isaati kan kun? Waan taane. Amma dubbiin isii jiriin mee mi'a as kaasu qaba bitachuu barbaada wajjii waa bitan na ta'ime mi'a as Aboo mataan na dhukkuba rafuun barbaade jetanaan na balbalu jira reefu kamiin siin jee na dhukkubu siin hin jenne bar akkumaan gabbee sagaraa seenutti si dhufe deem. Maal bitachuu feeta? Ati taa'e ana deemee si bita. Laa waan ati beektu miti waan hajatti yaadu waan mana keessa waan xixiqqoon jira miti san deemee bitachuu barbaada beekte ati taa'e. Wanni rakkina maaltu jira yoo inni natti himte dhaqee si bita waan Laa fedhe. laa laa galatoomi galatoomi habiibii kiyyaa habiibii taa'e. Kanas deema gaa'ela. Ati kan wajjin deemna. Anna dhukkubaan irra fadee mati firraa inni dhonna dhukkubaan na dhukkubu jira. Ah, mataan na dhukkuba. Haa eenyu? Ana. Seeneyyee. Akkam dhiifama maal taate mata si dhukkuba? Ee dhukkubu jira bar. Garuu waan ka jedhu dhiifama nurraa ta'e nutti aartee si dhukkuba maali? Ana jaartii tiyyatti aarte? Lakkii lakkii waama biroottiin aaree isinitti akkamittiin aara? Maal suuraa sanatti hima? Eessa kutte jaartiin ta'e? Bakka jettu san kutte kaasuu maal jette baate na garan kan. Uff amma xiqqoo si harkinaan narraa wayyaa'e bar. Yeruma isiin nakkaa itti faana dhukkuba bar obboleettiin. Hayyoo maal rakkoo qabaree yoo kana argitee fayyif taate xiqqoo si bira gattaa ana laali kaa'uu sirraa gad. Akkas wayyaa duba. Ee. Hayyee taa'e kaanni irra faa dhangaati kan na bira teessu kan hirribni naanaa kutu. Kan ka si bira taa'ee si raffisu immoo daa'ima wayii taate maal si raffisu? Akkuma daa'imaatiin na laale. Kan na laaltu daa'iman fakkaadhu. Dhugaan fakkaata irratti gasi ilaala. Taa'i taa'i natti hin kalaa'in yeroo ramadaanaa taa'i. Badisi osoo as teessu obboleettiin tii wayina dhufti. Eessa kutte gallaali menurraa. Isiin akkattuu na shakkiti booda waan biraa seeti yaa buleesoo. Akka shakkineef duuba amma akkam godhame. Duuba kanaan firraa mura kaasila duuba kana diddiisiini. Akkamitti adiiroo? Maal gootaa murtaa miti dhiisi duruu muramtuudha dhumte. Maaltu murame hin jirtii bar. Hin argitu kunoo qabaduu laal. Mee? Qabaduu laal kunoo. Ee hin jirti egaa maal Ni jirtii mi? Wayi bar ni jirti. Taayi taayi nan tuttuqini taayi taayi. Gattaayi nan tuttuqini gattaayi. Gattaayi jaartii sin dhufa. Maal rakkoo qaba? Abu gattaayi kaa. Abu gattaayi hin jeekaa. Taayi kaa. Taayi. Taayi hin jee. Xiqqoo na dhukkubaa beektaa? Haa si dhukkuba. Hayee bar jarri asii ba'an san ka akka isin na bilbilanii dhiifama na gaafatanii lakkii waa sirraa miti wanni hundi manaa kalaxee naan jettee bara. Eenyu isin moo afaan isiitiin moo? Haa anaaree. Maal isin jette duuba? Dhiifamaa sittiin balleessee jaarsi kiyya akkana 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 duraanumaa amala isaatii sirraan sehee. Diliin sirraa dhiqadhee soomana abbaleetii tiyya soomanni bahuuf deema. Du'uu jiraadhuun beeku dhiifama naa godhi irra irra naa dabrii naan jette waa hunda irra sii dabre dhiifama sii godheen jeen anis sii saameheen jeen anis onnee irraa ka'eetiin saamaa nama tokko ka dhufee dhiifama na gaafate dhiifamaan jaan. Goobas namni dhiifama nama gaafatu ramadaana rabbi si haa dhiisu illee akkasumatti. Dhiifamni isaanii dhiifama gaafachuun isaanii waan guddaa. Ati illee dhiifama jedhiin qaata walii gisee osoo isaan si jalaa bahuu baatan gisee isaan akkasitti loltee itti fiidu san osoo waan godhi. Ati illee dhiifama gochuu ni qabda yeroo ramadaana keessa. Ajaa'iba qabdanii fincaan na qabee na qabee na qabee na qabee duuban taruu ga'e. Duuba kaatee firaa hin toltu maal sira? Ofirraa fincaan maal taatee hoo? Maa baadhattee deete? Fincaan qabattee booda kalee na dhukkubee cinaacha bitaa irratti si hojii ciisuu hin danda'u naan jetta. Ka'ii fincaan. Na qabe fincaan qalbii miti jedhe. Fayi fayi obboleettii tiyya qaalii fayi fayi akkas hin dhukkubne. Fincaan moo? Ka'ii. Ah, deem deem. Moora fincaan. Way akkiin jeeqa. Egaa. Mataa yeroo jaartii biyya nuyi siqee. Ati nu qabsiiftaa akkuma baranne sanitti dho'isaan bakka sanitti wal agarra gizee si man jedhe. Narraa Way dho'isaa. Haysanuu soomanaan kan dogoggore sharriidhaaf asanuu kiniina naan binne yoo ilmoon akka tasaanatti haftee yoo sharriidhaaf. Guyyaa takkitti sitti hafte ilmoo. Hayyaa sekondii tokko nama haftii bara guyyaa tokko jettaa guyyaa 3 guutuu wal agarree barnaaf akkasi kiniina tokkittii illee naan binne. Na dhageetta amma gizee biroo haasofna dubbii dhaabitu. Jaartiin tiyyaan dhufte ka'i achi deebi achi deebi ka'i. Kana jettee akka nu ulfoon immoo sitti hime ka'i. Obboleettiin maantii moo obboleettiin tiyyattu waan akkana dalage. Uff. Isoo akkanatti na ajjeesa malee hin dhiisu. Maaltu dhufu jirti? Ol ka'i. Maaltu jira? Waan ka'i deebi. Maaltu jira? Kun Sun ol gitee akka tasaa biyya ammaa. Egaa. Kottu kottu hin ta'u. Ati obboleettiin tiyya waan isin haasoytan hunda waan ati isin haasoytan hunda dhagayeetiin Maal dhageesse? Maal dhageesse? Maal haasofne? Maal dhageesse? Siet kijibdu jarsi kee hojii rafte. Ani moo? Ati malee? Ati malee?